cinni wal guurrateen mana keetti taanamu. Yaa obboleessa koo waan tokko sitti himaa, innis isa kanadha. Yookiin gantuu ta'i akka Yihuudaa, yookiin immoo goota wangeelaa ta'i akka Yaaqoob fi akka Yohaannis Cuuphaa. Dhuguma siin jedha, lama dhabdee taate gidduudhaan rakkatanii lafeen kee haa caccabuuf, dhiigni keetis akka dhibaayyuu haa lola'uuf, mormi keetis haa cituuf. Dhugaa wangeelaa lallabuu hin dhiisinii, wangeela dhugaa ba'uu hin dhiisinii. Warra dukkana keessa jiran gara ifaatti yaamuu hin dhiisinii. Dhuguma siin jedha yaa obboleessa koo, yeroo san gatiin kee Waaqa irratti guddaa siif ta'a. Lafeen koo haa caccabu, dhiigni kiyyas haa lola'u, mormi kiyyas haa citu. Ani wangeelaaf dhugaa ba'uu hin dhiisu. Aarsaa na barbaachisu wangeela kanaaf nan kaffala. Lafan dhufeen beeka utuun hin dhalatee aadaan kan na qabne na guddisuuf jedhee gaaraaf dachaa bootee kan naatti dadhabde.